Dooktar Alii Birraa, baga nagaan dhufte gara Prime Media, sagantaa Daandii Haaraa. Baga nagaan nu eegdan, galatoomaa. Dooktar Alii Birraa, torban muraasa dura Oromoon, Itoophiyaan nama guddaa tokko dhabne, Artiist Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluun Hundeessaa aartii Oromoo, seenaa Oromoo, siyaasa Oromoo keessatti nama qooda guddaa kennaa ture. Dooktar Hacaaluu Hundeessaa akkamittiin beekaa turte ati? Dhugaatti ani maalan jedha, artiist Hacaaluu jechuun illeen qoosaa karaa muuziqaatiin kennameef. Akka nama Oromoo tokko ta'ee, an ofii ummata Oromoo mara bakka isaanii ta'ee yoon dubbadhe, goota gootootaati kan hin jedhuun. Goota gootootaati. Nama narra xinnaadhaa, biyya kana gaafan dhufee dura wal arginee wal barree, akka ilma akka abbaatti natti dhiyaachaa ture, akka ilmaatiin ilaala. Kallattiin inni deemaa tures kallattiidhuma anis gara kootiin gaafaan dargaggeessa irraa jalqabee kallattii saniin deema. Kallattii sanirratti wal qunnamne jechaadha. Wal qunnamuu jechaan qaama duwwaan wal qunnamuu otoo hin taane, yaadaanis otoon ala jiru, otoo inni hin otoo hin dhalanne duratti wannoo isaa, waan fedhii isaatii fi kallattii inni deemu sanirraan deemaa ture. Ani ergaan amma sooromee booda yoon argu anuma natti fakkaate. Nama cimaa, gurbaa cimaa, wannoo qabatees jiraa miti, karaa qabatee gadi lakkifne, gamanaa gamas hin jenne, dhaabbii tokko qabatee kan deemu goota gootootaatiin jira. Goota Oromoo, goota Itoophiyaa, goota Afrikaa. Inni akka eenyuttiin ilaalaan akka even Martin Luther Kingidhaa fi Malcolm X fi jara Mandeelaan illee fi kanneen hundumaa tarree sanii olittiin ilaala. Qawwee dura dhaabbatee diinaan mormaa kan ture waan ta'eef jecha, akkaan itti ibsu na quubsuu hin danda'u. Akkaan itti goota keenya Haacaaluu ibsuu jechootaan itti ibsuu danda'uun walitti hin qabanne. Amma dura inni dargaggeessaa yeroo silaa argitee hojiin isaa wannoo qabatee, karaa qabatee, ummata ofii, ummata ofiitii fi ummata biraatiifillee bu'aa guddaa buusuu danda'utti nurraa fudhatan jechuudhaan danda'e. Nurraa fudhatan, ajjeesanii nurraa fudhatan. Artiist Hacaaluu ajjeefame san akkamitti dhageette ati? Maaltu si dhagahame? Eessa turte? Manaan ture. Barii toora sa'aatii 9, sa'aatii 9 halkan keessa ka'eetiin wannoo keessa, living roomii keessa, saalonii keessa ifaa ibsee anaa ta'u, gurbaan wannoon kiyya, eenyu, shofeerri kiyya dhufe. Gara mana gara duubaatiin wannoo qaba, qulfii qaba, achii banee dhufe. "Aboo, maal taate? Hin rafne?" jennaan booyaa jira. Innaa "Maal taate?" jennaan, bara Hacaaluu ajjeesanii. I couldn't believe it. Wannuma tokkotu wannoo na godhe. Guyyaa guutuu sa'aatii san, sa'aatii 9 kan natti hime, haga galgala kaani hirribaan rafuu dadhabe akkam. Dubbachuun dadhabe jechuu kooti amsoo takka akkas ta'eetiin hin beeku jireenya kiyya keessatti jechuun, silent, maal, shock diidhaan ta'ee hedduun rifadhe, nan nahee. Ammaas abjuu natti fakkaate, dhugaa natti hin fakkaanne. Wanni kun abjuudha tahaa je'eetiin almost bultii 3-4 keessatti akka gaariitti naa galuu jalqabe malee, san dura abjuu natti fakkaate. Dhugaadha, hedduu nama gaddisiisa. Guyyaa guyyaa sanitti aanee egaa uummanni bal'inaan bahee gadda isaa dhageessisaa ture. Kanuma keessa jeequmsa adda addaa uumamee ture. Mee akkamitti ilaalte ati namni egereefis argitee namootiin akka Hacaaluu uummata biratti jaalatamaa kabajamaa ta'an argitee rakkin akkana gahuu ni mala. Amma duras artistoota hedduu bifa kanaan dhabne, akka Eebbisa Addunyaa fa'aa, namooti adda addaa maqaa dhahuu ni danda'ama. Artistoonni kun haa ta'anii, namootiin argitee mirga namaatiif falmatan kuni jalqabaniitu wareegamni akkanaa akka isaanirra gahu beekaniitu argitee waan kana keessa seenanii. Akkamitti hubattamee waan guyyaa itti aanu biyya keessatti taasifamee, waan seeraatii fi waan ilaalchisu argitee uummata warra seeraatiif dhiifne, waliigal argitee haalli uumame, uummanni miira keessa seenee san bira dabre argitee rakkinna adda addaa geessaa ture kan akkamitti argite? Uummatis sila akkam ta'uu qaba jetta akka ati nama artiistii legend beekamaa ta'e tokkootti? Well, ilaalchi namaa garaagarummaa qaba. Akkuma fuula keenyaa kanatti garaagarummaa qabnutti, ani rakkoolee jedhanii kan himan rakkoo hin jedhuuni. Maaliif, kuni waanuma humnaan dhufee kiisii keessa galee boorsaa si keessaa kiisii keessarraa yoo fudhattu, react yoo hin goone ati rakkoo qabda jechaadha. Uummanni waa balleessa jedhaniis balleessaadhaa miti, dhugumatti wanni godhan mirga isaanii wanna godhudha. Garuu gama seeraatiin yoggaa dhuftee ilaaltu, nama hundumaa, Oromoo hundaa miti kan akkas godhe. Nama xinnaa tokko, xinnaa fraction, nama xinnaa tokko. Ammoo akka haqaatitti artistii guddaa akka isaa, akka Eebbisaa Addunyaa fi kanneen fi jara nuun deemu, leaderoota keenya yoggaa qabanii wannoo godhan, react godhuu dhabuun du'a jechaadha. Kanaas mootummaan inuma beeka. Addunyaa keessa jira hundi, bakka hunda, as duwwaadhaa miti. Namni yoggaa wanoof Floyd yoggaa du'e maal godhan Ameerikaa nu argite? Fi Ameerikaa duwwaadhaa miti. Awurooppaa, Ameerikaa, Austraaliyaa hunduma keessaa wanna jira. Garuu uummanni garii akka itti ilaalu, nama waa baballeessee jedhanii himan akka waan Oromoon balleessiteetti yoggaa ilaalan, that is wrong, absolutely. React godhuu dhabuudhaatu inumaatu hamaadha. Waan gatii qabu tokko irraa fuudhan, gatii guddaa kan qabu, akka diamond harka keetitti kana qabatee otoo teessuu, yoon dhufee sirraa fuudhe, caluma jettee dhaabbattee nan laaltu ka. Jara dhaabbatee laaluu dide santu react godhe. Uummanni Oromoo nama 50,000,000 keessaa yoo namni 1,000 waa wanna jedhe, 1,000 50,000,000 keessaa maali? But wannaas olaantummaa seeraa eegnaa yoggaa jedhan, nama keenya meeqaa meeqa kan wannoo ta'e bakka bira bakka hundattuu. Kanaafuu namni Oromoo balleessa jechaa hin dandeessu. Maaliif, ummata biyya isaa keessatti yoggaa akka maleetti treat godhan yoo react hin goone, uummanni kun gaadudu'aa jechaadha uummanni. Kanaafuu kuni wanni mul'isa, fuulduraaf ammaas wanni akkanaa yoo ta'e, wanni akkanaa waan qabnu, waan nuti ittiin boonnu kana aadaa keenya yoggaa nu jalaa fuudhan, nurraa ajjeesanii maarree godhan. Mootummaanis seerrinis olaantummaa yoo barbaachise, dura nama agartee wanna badii akkanaa hojjete, lubbuu namaa baase, qabanii fidanii seeratti dhiyeessanii ummataas beeksisanii, akkasitti ummanni waan fedhetti murteessa. Mana mana manni manni murtii ummata. Mana murtii jedhanii waan assign godhanii achirra wannoo goggodhan duwwaa otoo hin taane, ummanni mataan isaa mana murtiiti. Innaa ummanni haa dhaga'amu.